Achitti miidha. Eeggitu kan biraa jiru muraasalli muciyyoo biiftuudhaa baattan Abrahaimi. Abrahaim yoo qabame malee furmaanni gartee biraa hin jiru. Rakkoon gartee dhaabbachuu hin jirtu. Ittuma fufaa jechuudha. Biiftuu gina sana keessa ta'a jechuudha. Cimoo namni akka kiyyatti jiru bareedduu. Mee isiidhaafis mana barbaadeetiin manaas niin barbaada amma boru seellattuu kaa seellattuu edan asumaan isaa jala waan jechaa bulaa dalagaa bulaa borullee taatu mana laalleetiif manallee jijjiirruuf kaa wardumaafuu manallee jijjiirruuf achitti deebee bikka inni hin beekne yoo geessine malee. Ol na ajjeesa jechuudha. Suusa suuta na ajjeesa nama qoraa. Namaan na sossoosa jechuudha. Gartee asuman taa'a. Hogga si sossoosi naan jette ma sossoo. Hogga si asuma taa'i naan jette asuma taa'u. Koomii biyya tokko na yaa. Dhagaa bila kana keessa hoggaan taa'e. Kunis biiftuudha laa. Kunis biiftuudha. Kunis biiftuudha. Yoo isa qabuu dadhabdan gaa. Ittuma jirra wahi godha wallee yaa akkuma ati jette an lubbuu isaatiif yaadee ifumaa hun dhabamsiisinii mucaan amma bar miciyoon kalaas bar. Osoo namni jiruu lubbuu isaa taphachuu ifiifuu fi taphachuu isaatu rakkoodha yeroo dogoggora guddaa keessatti. Mee innummaa nu duuba kana beekee nu duran dhaabbatuuti mee akkam goona duuba nuti taatu halkan rabbii ala bullaasee alla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaadha nu ammallee hin galle waan Abraahim ji'ee haasoo jiru gartanii jechuudha wardaanis inni dhukkuba haalaan amma gun dabalee hubadhu mee du'aa nu godhaa mee du'aa nu godhaa. Takkanaati galiisi keenya hin jiru kunoo qabbanaan hin laaza'a 7 ala kana taa'u jira obboleeyyan kiyya. Wanni goonu hin jirru mee ammaan tana gaa sheekha dawwaleetiin sheekha gaa waan toora san babaa dhabne bikkaas jijjiire ittumaan jira. Maal je'ee dawwalaafi inni dhiiroo bikka micoosan jira moo maal hin hubanne. Takkanaati hordoftoota keenya mee nu hordofaa inshaa Allahu ta'ala takkanaati. Miciyyoo biiftuu jedhanii tan rabbi si haa qabuuti. Meettiin dawwala. Sheekticha dawwaleetiin mee halliin maaliin jedhan ka wardaas jabaatte. Uff. Hello. Sheekh akkamii? Nagaa. Fayyaadha akkami nagaa abdaati? Miciyyoon ittiin sana miciyyoo kadaa godhu jirtuu sana akkami wayyaadha moo akkami sanoo? Aboo hundumaati amma ka biraatu nu mudatee bara bakka biraatuttu bakka biraa jirra kan dawaa ganamaan tan dheeneetuma itti ilaallee dawaa kannee fi wayyaa isiidhaa garraan dawaa kana akka fudhattu godha nyaachisa dhugaa dhugaatii kana kana itti kannaa innee biraa yaane. Ayyee. Dawaan gara nyaachifnuutu hafee bishaan miciyyoodhaati sababaa sanii fi ammaas namni biraan itti awwalee biraa deeme. Ayyee. Akkasittiin ganamaan tallaalee biraa deemee fi bakka biraatiin oolee bara ammaas namaatu isaa baala akkuma siyaa kanatti namni kun yoo waan wal fakkaatu jechaa jira subhaanallah rabbi khayrii haa godhu. Ayyee. Zamaan akhir jira gaa takkallee rabbumaan nu haalatti kenna malee haalli gartee dhibdee ammaan tana namni waa himatu waan kanaaf akkasiin beeku namni garuma kana keessa himatuma himata waan ta'e hin beeku rabbi khayrumaa godhu. Bar dubbiin tun ni jabaatte yaa sheekh rabbiin dura haa dhaabuuti kunoo an kaa illaa ta'e danaan jette as ganama kana dalagaa dhaqee tuman ammaas achi deebi'e achumaan jira. Maali gurbaan deemaa barbaadaa isin hin jeena gabe? Ee kaa gurbaa ittuma jirra kaa sheekha maal garraa miti bara amma kunoo bikka biraa naa himanii achirraa bikka jijjiiranneetuma achi deebi'aa mana isaa san birattis deebi'aatuma bikka biraa sanis dhaqaa karuma kana hedduun deddeemu jiraatiti. Amma biiniin na dawalee bar biiniin irra dawaleetiin Aboo kaa kunoo Abrahaim akkanatti dhaadataaf asitti caccabseetiin asitti caccabsee maal je'ee kunoo haasoo jira bikka dhagaa keessa taa'eeti yaa obboleessa kiyya mee reebiin jeen gaan sheekaatu na ajajee kunoo haacha dhaageetu hin jiru rabbi si haa milkeessu jeen na ajajee. Ayyee. Akkasi kaa deemiin jeen gaa karaa hordaa kalaas ammaan dhaqqabaatiitii haatiis rabbi si haa gargaaru jee kuteetii bara akkuma taanu wallaallee mee akkamuma goonu ummata kana. Sababa obboleessoo dubbiin jabaatti gaa kana taanaan rabbi khayrii haa godhu nutis gaa harkaa nu qabaniiti nu gadi lakkisanii galgala ubar sa'a malee mana galla nuti guyyaa kanaas galgalaas faxaraan qabnu rabbi nu haa laaffisu gartee ilmi namaa dhibdeen wal fakkaatumaan deema waluma dhiyaatti waan kana ta'eef gaa rabbumaa jabaadha rabbiin nurraa gartee haa laaffisu rabbi nurraa haa qabu gartee dhibdee kanaa rabbiin miskiina hundaa haa fayyisu. Rabbi Abraahim garuu dhibdee gartee guyyaa keessa intalti itti fiddeenii deemu jira malee gartee waan hin taane wallahi dogoggora guddaadha. Amma isin jalaa haftanii gurbaa kana yoo gad rakkoo ifiifis birra fidee rakkoo biraa maasiis waan biraa balleessa jalaa hafuun qabdan jeen isinii dhaame isiniis. Walirratti daddabartu jirtan moo akka minaan gallee hubar. Liyaa sheekha kun waan hin galle kun ammaa aluma taa'eetiin sii maru jira akka atummaan kaa'aa waan inni amantuu jeetiti illaa ammoo waan galle hin qabnu achitti bikka biraatti dheeynee bikka biraarraa ijoollee achi dhiiseetiin ammaas mana isaa bira deebi'aa karuma kanarraan deddeemu jira sheekha kun halkan illaa za'a tanaan inni lamman galle ganama kana dalagumaan eda bariisaa galeetiin xiqqoo ciisee dalagaa kutee irraa baanaan kun achumatti hin bobba'anii. Yaaboo wallaahi waan nama dhibaati gaa nutillee qataraan arganneeti intalli gaa haalata isiidhaatii fi rakkoo isiidhaa deebi'ee waan nuti isin hubanne garuu haalli isiidhaa irra jiruu fi haalli isaanillee nama dhiba rakkoon ammaa tana jirtu silaa isummaa mul'atee waan gaarii ture. Ee barati kaabar yoo inni qabamelee dubbiin tun numee deemiti isa kana yoo irraa dubbii tanatti qaraa'ee waan kanarraa hiine wanni kun irraa hiikame nagayinii dhufeettee nuti sanaa ala nu baase kaashee akkuma atettettiin ala jiraaniisi. Ebar dubbiin maaliif ammaan tana nuti du'aatti goonee yoonii fi fayyaa harkatanii dawaa harkatanii gurbaan deebi'ee tuma yoo inni qabamuu baate galteen maatiis akka itti himaniiti shayxaanni waa gartee ergu kun naman garabatu yeroo itti himan akka fashalooyte warra kana ni himanii fi dhageenyaan ammaas akka isiin nageen arganne godhuun isaanii ittuma deebisanii yoo inni qabame immoo namni isiin itti ergitu kan biraa jiru muraasalli muciyyoo biiftuudhaa baattan Abrahaimi. Abrahaim yoo qabame malee furmaanni gartee biraa hin jiru rakkoon gartee dhaabbachuu hin jirtu ittuma fufaa jechuun yoo isa qabuu dadhabdan gaa. Ittuma jirra wahi godha wallee yaa bar yaa sheekha bar wallee wahi godhatee deema wallee gaa namni kun beekadhu waa godhateetis beekta akka namni agarre godhuudhaas numa jira beekta namni waan akkanaa godhu kun waan akkanaatis namaaf godha bar kan amma bikka biraan nuyi malee bikka edaa malee bikka biraa kadhene sana unoo abarraan tan achi garra jaanee hogguu dheenuu achi hin jiru. Tamaam bar bikka itti nuyi mana godhan hin jiru wallee mul'atu. Dubbiin teessan kun akkuma nama dhibu. Maalumaaf akkana nama daawwattan yeroo takka gizee raftan ganama isaatu gizee ol kaatan bismillah tawakkaltu alalla jettanii karaa buutan waan takkallee hin milkooytan. Galgalaan taatu gizee deebii galchiisuudhaa yaatan mirqaansanii gabboowuudhaa fi deemtanii gartee barbaaduun kun isin irraanfachiisa moo maal irraanfattaniituma akkana taatan saboo? Yaa sheekh akkana taanee waan irraanfanneetiti waan kanaa hin beekne rabbummaan kheyrii haa godhu gaa beekadhu wanni hin jiru rabbuma harkaayitii gaafa rabbiin jee sallattuu numa qabamaa sheekh ta rabbiitis wallaaluun gaarii miti. Ammoo lubbuu gurbaatillee ellaan sii maate khaxara lubbuu namaatitti taphateeti isinillee fi taphachuudhaaf tattaaffii jira haala kanatti rakkoon beekadhu nu hundaa'uu nan qabtuuti nutiin kun jechuun tokko bakka jirrutti gargaarsa waliif godhuu wal bira dhaabbachuun raamata waliif godhuun dirqama nurra jiru waan ta'eef isin galgalaa ganama yeroo kannuu fi dhabuu qabdan malee amma Abraahim Akkaataa isin itti dhaqxan kun naaf galuu didee hoyti. Yeroo silaa deemtan yoo gartee maqaa Rabbii dhoottanii bismillah jettanii Rabbii irratti du'aa'ii godhattanii deemtan Rabbiin gartee faana isaa iddoo inni jiru naannoo isaa isinuma milkeessa. Haala isin itti deemtan geejjibaa kaasaniituma osoo fuulatti kannee fiigaa yaatan. Yaa sheekh anjiin du'aa'ii godhachaa tumaa jirra. Du'aa'iidhaan gabbaana yaa Rabbi nuuf hireechaa bismillah malees gadi hin ciifnu. Mee rabbummaan kheyrii haa godhu amma bar inumaa arraan tan akka je'ee haasa'u bar isaa'u akka waan isumaa'u maraachuu deemu takkatti haasa'a bar as cabsee maarree godhee an biiftuu bar biiftuu dila tana keessaan taa'u jiraa jaa bar mucaan bar ifiifuu waan biraa ta'e. Akka faranjaa laatuun amriin deemu jiruun amrii biraati sheekaa isaa olii keessa ari'uu jiraati ammaan gabaabduu dubbiidhaa jaalattaniis jibbitaniis eegee barbaadaan isin hin jenne Yoo barbaaddanii isa qabu baattan, yoo inni waa balleesse, lubbuu namaatiis, lubbuu isaatillee rakkoon biraa yoo uumamte, inni itti gaafatama moo ani hin beeku. Ani sababa kanaa Yaa sheekha, yaa sheekha, an amma akkuma ati jette an lubbuu isaatiif hin yaadee ifumaa hun dhabamsiisinii mucaan amma bar miciyoon kalaas bar. Osoo namni jiruu lubbuu isaa taphachuu ifiifuu fi taphachuu isaatu rakkoodha yeroo dogoggora guddaa keessa Mee innummaa nu duuba kana beekee nu duran dhaabbatuutiti mee akkam goona duuba nuti taatu halkan rabbii ala bullaasee allattuu hin halkan deema ja'aniititi barbaanna kanaasii dhabne mee akkuma kana taanaa mucaan kun hin mul'atu mee du'aa uma nu godha yaa sheekha du'aa nu godha miciyyoo sana amma mee homti dheyne mee firraa kaa borullee taatu yoo dhufneetumatti dheyne. Miciyyoo yeroo naan diimaati naannoo amma haajaan oliilan ari'u jira yoo rabbi naa laaffise mee jidduu allaallee tuma dheynaati hundaafuu amma anna. Haajaan gartee jabduudha olii gannaarii jira namni maasiis fakkaata akkasii hedduudha. Hundaafuu Rabbi haa laaffisu mee majii nuufillee Rabbi nu haa laaffisu nu haa gargaaru. Inshaallah akkasiiti humaatiin misheeka inshaallah mee isiidhaafis mana barbaadeetiin manaas niin barbaada amma boru seellattuu kaa seellattuu edan asumaan isaa jala waan jechaa bulaa dalagaa bulaa borullee taatu mana laalleetiif manallee jijjiirruuf kaa wardumaafuu manallee jijjiirruuf achitti deebi'ee bikka inni hin beekne yoo geessine malee achitti miidha. Mana laalla gaafirraa akkam taana dallaala manaatti Rabbi simee. haa laaffisu mana jijjiiraa ooltanillee bakka feetanitti illee gurbaan jalaa rafuuti tamanaatii miti isa gurbaa barbaada obboleessoo gurbaan bakka feetu yoo geessan gosaa yoo qottanii keessa keessan nu hubaatan. Mana jijjiirrus sanumaa jalaa naaf maaltu beeksisa dhiiroo. Ammoo barbaada jirtanii mana maaltu beeksisaa akkam saboo waa'ee maal Darasa jettamoo akkam ta'uu beektu isiniif boo nama aarsitanii hukama isin akkam gurbaa tokkichaa kana barbaaddanii magaalaa keessatti akkuma barattuu yoo itti iyyitan namuu qabee isin hojii taate. Laalaa bar shanshalata hundaa yaa'achu jirraa sheekha maal ni beektaa? Isuma kana bar nuti halkanii guyyaa irratti dalagu jirraami waan kana Allahu alam gaa hin beene rabbummaan kheyrii haa godhuutiti khalaas gaa manaas mee kaanuma laallaa nuti numa sababsannaa beekadhu sheekha takkanaatii mee rabbi kheyrii haa godhu takka illee dhaatiti du'aama godhatiis rabbi si gargaarutiisi yalla akkana nagenna bulaa sheekha achuma irra mallee mee waan irra geenye siifiin dawwala ganamaasi. Yalla nageetti. Takkanaati hordoftoota keenya rabbi kheyrii haa godhu kun ogaa sheeyinsa kana ja'a mana yoo jijjiirtaniis mana jechaa miti dubbii mana jijjiirtaniis waan kanaatu barsiisaan beektu jalaan hafuu isuma kana qabuudhaa jee falli duuba isa kanaas barbaadu jirra maan kana wajjiraan beenu hin mul'atu rabbumaan kheyrii haa godhu gaa sheeyxana isaanii wajjira takkanaati nagennaa jiraadha.